ummanni irra guddaan mootummaan kasaaniiti. Mootummaan kashawaati. Shawaan tanaaf callifte. Shawaan ni bilisoomte. Shawaan maal taate? Jechaa turte yaabboleeyyan kiyya. Asumarra miidiyaa kanarra hojii jirra waan shawaan keessa jirtu kutaan tokko keessa hin jiru. Shawaa Harargee Jimma Arsii waan jarri kunii fi gartee Wallagga waan huma Oromoon keessa jirtu gartee isin quban qabdanii jeetu waan isinitti iyyaa ture. An waan paartii tana keessaan ture. An gaafa gartee waan 120 kun dhaabbatu wanni kun hoogganoonni isaanii guutuu amma qaaniin beeka. Isinumatti ni masigalee siyaasaa keessa hedduu waan haasawan jeetiin usu jira. Sigala namee waan takkaan isinii hima. Wanni nun isinii himu sun gaafa dura Shimallis Abdiisaa kanatti nuti lafaa kaanu ni yaadattan. Gaafa san maqaa maal moggaafannee lafaa kaane tiim qabrichoo yookaan gartee muka budaa jenneeti gartee warra budaa nama keessaa yaasu. Tiim qabrichoo maqaa jaamu baafannee lafaa kaane jechuudha. Ana Taayyee Hangaasaa ijoolleen maqaa dha'uun barbaanne hedduu jira jechuudha. Tammallee waliin dalagu jirru tiim qabrichoo jennee lafaa kaane jechuudha. Gaafa sani ummanni Oromoo kunillee nu namanu PP'n duraanuu gartee waldinnee baane akka waldinnees namni nu namanu. Taayyumaa hoggii inni waa barreessu Abiyyi ergataa bar tooftaa fi bar jechuu turanii jechuudha. Sigalee hoggiin an ol bee miidiyaarra waa dubbadaay bilzi kennaa bar basaastuudha bar maarreedhaa bar jaan. Sigalee so akkas keessa turre gaafa dura Shimallis kana gabbaanee saaxiluu eegallu. Waan kanaatu Bishooftutti gadhaabbate dura. Gadhaabbate. Namamma gartee hoteela ajaa'ibaa qaba Bishooftuu keessaa nama san maqaan dha'u nama gaariidha namni sun persinaaliidha. Nama san biratti Bishooftutti gadhaabbate abbaan sun amma beeka. Wanni tun gadhaabbatte. Wanni tun Oromoo tana caccabsineeti sigalee qachi goonee dhiigasii dhuyna keessattuu jiddugala kana kontirool godhu qabna jaamee walga'iin guddoon taa'amtee gadhaabbatti. Wanni kun hin taatu. Oromoon kun kanaan qabsooyne. Oromoon diimokiraasii harkannaan. Oromoon ifin bulchinaan. Akka Oromoo heera kabajuun jiru. Oromoon kun yoonii fi heera cabse.